Nutti dirmadhaa nu jabeessaa. Nutti dirmadhaa nu jabeessaa. Akka booddeen ishee lolee jedha. Korri guddaan ABO-WBO kan Waraanni Bilisummaa Oromoo gaggeesse milkiin xumuramuu Ajajaan Ol Aanaa ABO-WBO ibse. Nutti dirmadhaa nu jabeessaa. Nutti dirmadhaa nu jabeessaa. Akka booddeen ishee lolee jedha. Korri guddaan ABO-WBO kan Waraanni Bilisummaa Oromoo gaggeesse milkiin xumuramuu Ajajaan Ol Aanaa ABO-WBO ibse. Korri guddaan ABO-WBO hoogganoota, qondaalotaa fi miseensota Waraana Bilisummaa Oromoo hirmaachisuun zooniilee Lixaa fi Kibbatti yeroo wal fakkaataa ta'e ajandaa marii tokko qabachuun gaggeeffamaa kan ture yoo ta'u milkii fi injifannoon xumuramuunis gabaafameera. Ajandaan marii haala dhimma yeroo kaasuun kan darbe irratti marii gadi fageenyaa gaggeessuun fuulduree qabsoo bilisummaa Oromoofis kallattii kaa'uun yoo goolabamu qajeeltitoota egeree qabsoo Oromoos of keessaa filachuun bobbaa duula wbo itti aanuu qindeeffachuun imaanaa walirra kaa'achuun irree fi gaachana uummata Oromoo kan ta'e WBOn milkiin kallattii dhufetti imala eegalee jira. Hirmaattonni kora guddaa ABO-WBO kan Zoonii Lixaa magaalaa Gimbii jalatti gaggeeffame irratti argamanis wbo Zoonii Lixaa, Godinoota Wallaggaa Arfan, Godina Jimmaa, Godina Iluu Abbaa Booraa fi Bunnoo Beddellee akkasumas Zoonii Giddu Galeessaa irraa ajajaa Zoonii dabalatee yoo ta'u yeroo walfakkaataatti kora isaa gaggeessaa kan ture Zoonii Kibbaa irraas qondaalonnii fi ajajoonni ol aanaa ABO-WBO karaa toora bilbilaa hirmaannaa godhuun ibsameera. Kora kana irratti sagalee tokkichaan murtiin darbe ABO-WBOn dhaaba of danda'e, seera, heeraa fi sagantaa siyaasaa ABO isa ganamaan kan taliigamu yoo ta'u, dhaaboleen siyaasaa maqaa ABO jedhu, seera, heera, sagantaa siyaasaa, alaabaa dhiigaan dhuftee fi aasxaa dhaabichaa kan ganamaa akka barbaadanitti jijjiiraa daldala siyaasaa godhatanii uummata burjaajeessan martuu kan seeraa fi seenaan gaafataman ta'uu hubachuun gochaa isaanii aduun itti dhiite kana irraa akka dhaabbatan akeekkachiiseera. ABOn jiru dhaaba tokkicha, kan Waraana Bilisummaa Oromoo of jalatti goblaa godhatee fi jaarmiyaa akeekaa fi kaayyoo qabsoo bilisummaa, walabummaa fi birmadummaa Oromiyaa afaan qawween kabachiisuuf falmaa hadhooftuu gochaa jiru qofa ta'uus uummanni Oromoo akka hubatu korri ABO-WBOn gaggeeffame waamicha isaa dabarseera. Kan kana irraa hafe dhaabni kamuu maqaa ABO jedhuun deemu hundi gufuu, burjaajii fi walqoodinsa hawaasa bal'aa keessatti uumuuf yoo ta'e irraa kan hafe qabsoo Oromoo taakkuu tokkollee gara rarraga bilisummaatti kan hin bunne tahuun beekamaadha. Kana duras mul'atee darbeera. Dhaloonni har'aa kaayyoo fi akeeka ABO kan ganamaa galii gochuun socho'aa jiru, Waraanni Bilisummaa Oromoos daandii dhugaa sanarra hiriiruun saba Oromoo gara mirga boortaan dhorkame akka boortaan deeffatutti gaggeessuuf wal'aansoo isa dhumaaf onnee fi hamilee guutuun of qopheessee murtii keessa deebii hin qabneen kora isaa jalqabaa injifannoon guduunfateera. Humni diinaa qophii kora kanaa irraa eegalee haga xumura isaatti fashalsuuf irra daddeebiin yaalii taasises milkii malee qolannaa gooticha Waraana Bilisummaa Oromoon kallattii lachuu Lixaa fi Kibbatti kolaafameera. Wbo'n qubsuma diinaa jala taa'ee lolaa kora gaggeessee, kora gaggeessaas lolee gootummaa, cichoominaa fi dandeettii qabu diinatti agarsiisuufis dhimma itti baheera. Xumura irrattis ABO-WBOn ajajootaa fi qondaalota waraana dhaabichaa kan yeroo kamuu caalaa duratti furgaasuun dhaaba jabaa fedhii dhimma Oromoo kabachiisu taasisu jedhee itti amanu of keessaa filachuun milkiin goolabee miseensonni kora guddichaa irratti hirmaataa turan gammachuu isaanii dhiichisaan hibsatanii galfata qabsoon itti kennite kudhaammachuun addaan gara kallattii bobbaa ofiitti imalaniiru. Bifa kanaanis korri Waraana Bilisummaa Oromoon gaggeeffame haga kora ABO itti aanutti Jaal Marroo Dirribaa ajajaa ol aanaa ABO-wbo gochuun yoo muudu, Jaal Gammachuu Abbooyyee ammoo itti aanaa ajajaa ol aanaa ABO-wbo gochuun filateera. Qondaalonni waraanaa 3 koree qaama ajajoota ol aanoo ABO ta'uun birkiilee adda addaa irratti dabalataan kan muudaman yoo ta'u, qaamni ajajoota olaanoo ABO-WBOs gurmuu miseensota shanii ni qabaata jechuudha. Akkasumas Jaal Odaa Tarbii dubbi himaa ABO-WBO idil addunyaa ta'uun akkaatuma duraaniitti hojii isaanii akka itti fufan korri guddaan ABO-WBO murtii dabarseera. Dhimmoota ABO-WBO ilaallatan irratti dalagaan dalagamu kan birkiilee garaagaraa namoota ajajoonni ABO-WBO qajeelchaniin akka itti fufu kan murtaa'e yoo ta'u, yoo barbaachisaa ta'ee argame qofa haala fafaa fi mishooma isaa ilaaluun gara fuulduraatti kan ibsaman akka ta'es korri ABO-WBO murteesseera. Kanaan alatti namoonni ofumaan of tolchuun ofumaan bakka of buustanii dhimma Waraana Bilisummaa Oromoo fi egeree qabsoo Oromoo ABO-WBOn durfamtu irratti burjaajii, murtoo wal muraa kan qabsoo sabaa sharafu borcan gongumaa kan ABO-WBO bakka hin buunee fi ejjennaa wbo akka hin ibsine ta'uus akkasumas hawaasa keenya bal'aaf mirkaneessuu barbaanna. ABO-WBOn dhaaba gurmuu jabaa of danda'ee naamusaa fi sansakkaa loltuun bilisummaa ittiin masakamuun kan iccitiin qabsoo gaggeessu malee dhaaba keessaa fi diida isaa kara deemaan hundi seenee laaqu miti. Qabsoon Oromoo dirree jirti, qabsaa'anis Oromiyaa keessa jira. Kana waan ta'eefuu warri wareegama qabsoon feetu kaffalee dungoo ta'uun waanjoo gabrummaa jalaa saba bilisa baasuuf fedhii qabu hunduu, 1 haala garaagaraan warri Waraana Bilisummaa Oromoo keessaa of moggeessitan, 2 akkasumas warri biyyoota ambaa teessanii qabsoo hoogganuu feetan akka jaarrolii Tigraay warra okkootti rarra'ee dirreetti argamee saba isaaf kallattii kennaa jirutti kottaatii dirree keessatti argamaa qabsoo bilisummaa saba keessaniif gumaacha taasisuu darbees aarsaa barbaadamu kaffaluun egeree uummata Oromoo irratti murtii darbu keessaa qoda qabaadhaa jechuun WBOn dirree qabsooti akka argamtan waamicha isiniif dabarsa. 3, Uummanni Oromoo bal'aan baroottan darban hedduu roorroo gabrummaa hadhooftuu, mirga namoomaa akka namaatti namni qabaatuu qabullee dhabuun akka bineensaatti daggalatti qe'ee ofii irraa adamfamaa jiraattan gidiraa akkanaa jalaa ba'uuf wallaansoo ishee xumuraa Waraana Bilisummaa Oromoo cina dhaabbachuun irree cunqursaa yeroo isa dhumaaf cabsuuf falmii akka finiinsitan ABOn waamicha isiniif taasiseera. 4, Qeerroon Bilisummaa Oromoo akkuma kanaan dura itti jirtan ammas dachaan jabinaan of gurmeessuun bakka WBOn diina itti lolu maratti diina irraa hiiktanii of hidhachiisuun falmii cunqursaan kokkee wal qabaa jirtan cimsitanii akka itti fuftan ABOn dhaamsa isiniif dabarsa. Dalagaan qabsoo eegale takkaa dhaabbattee hin beektu, boris hin dhaabbattu. Itti wareegamnee ykn galmaan geenyeetu goolabamti. Kora Guddaa ABO-wbo Adoolessa 25 bar 2021. An Hawwii Qalbeessaati. Injifannoon Uummata Oromoof. Horaa bulaa deebanaa! Qomoon keessi waama. Qomoon keessi waama. Beekirraa si waama. Wallaggaa si waama. Gujiirraa si waama. Amboo keessaa si waama. Gindoorraa si waama. Gincirraa si waama. Shiroorraa si waama. Arsi keessaa si waama. Baaleerraa si waama. Dambiloolloo si waama. Naqamtee si waama. Iluu keessaa si waama. Shawaarraa si waama. Finfinnee si waama. Hojii awwaadhu jala. Hojii awwaadhu jala. Hojii awwaadhu jala. Hojii awwaadhu jala. Awwaadhu jala. Awwaadhu jala. Awwaadhu jala. Awwaadhu jala.